Inni sadaffaa ka addunyaallee quba qabu, ka addunyaalleen isa quba qabdu. Maaliin isa quba qabdi duniyaan? Biyya ijaara, biyya utuba, waa barsiisa, karaa namatti garsiisa, dhukkuba ummatarraa fayyisa, dukkana ummatarraa saaqa. Inni kun nama muraasa. Warroota Rabbiin wa qaliil jedhee dubbatu san keessaa tokko. Warra sadarkaa sadaffaa ka ardittillee qeebalame, dhaloota dabrerraa fuudhee dhaloota itti aanuun gahee, ilma namaa hafuura baafachiise, ashaaraa bareedduu addunyaa tana gubbaa kaa'ee dabru san Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Dhumarratti wanni isinii dhaamu, biyya keessa dhalatte tana gaafa keessaa dabartu, du'a keetiin gandi ati keessa dhalatte tun maal dhabdi? Yoo ati duniyarraa deemte, yoo ati addunyaa tana gadhiifte, ganda kana keessaa qabrii seente, si dhabuudhaan gandi kun maal dhaba? Yoo gandi kun si dhabuudhaan waan dhabu hin qabaanne, jiraachuun kee hiika tokko qabaataan jiru jechuudha. Namni nama yoo du'e nama hir'isutu jiruun isaa nama dabala. Jiruun isaa nama guddisa. Namni gaafa duniyaa tanarraa kufu addunyaa tanaa bu'aa hin qabaanne, addunyaa tanan hir'ifne. Haga addunyaa tana gubbaa jiru, akka ulamaani jedhan, in lam takun ala duniyaa tanaa yoo waan dabalini, addunyaa irra dabalamtee ba'aa taate jedhan. Gaafa duniyaa tanarraa deemtu seenaa ashaaraa bareedduu. Mee fakkeenya isinii kaaha: warra umrii gabaabaa jiraate seenaa gurguddaa addunyaa tana gubban lafa kaa'ee dabre. Imaamu Nawawii beeytu? Namni Arba'iina qaraatame, namni Arba'iina beeytan, namni Riyaadu Saalihiin beeytan, Imaamu Nawawiin gaafa duniyarraa deemu umriin isaa waggaa 44 jedhan. Ulamaan garii waggaa 41 jedhan. Namni kun nutu Arba'iinaa fi Riyaada qofa beeka malee, sheekota Shaafi'iyyaa keessaa number one jechuu dandeetta, warra mujaddida madhaba Shaafi'iyyaa haaromsi keessaa. Kitaaba Almajmuu' jedhu mujallada 24, kitaaba Al-Adhkaar jedhu, kitaaba Riyaadu Saalihiina ka duniyaan guutuun beeytu, Arba'iina akka kutaa mana barumsaa fakkaatu san addunyaa kaahee dabre. Waggaa 41 yookiin waggaa 44 qofa jiraatee duniyaarraa dabre. Har'a Imaamu Nawawii bakka nama dhaabbadhee haasa'u kana ana asii dubbataa jiraami, yoona nama miliyoona meeqatu addunyaarraa maqaa isaa kaasaa jira sa'a kana keessa. Seenaa taariika Imaam Siibawayhi, abbaa naxwii barreessuudhaan Araba ta'uu dhabuu wajjin kitaaba Alkitaab jedhu barreessee addunyaan tun hagar'aa galaana ta'e. Ulamaani kitaaba san wayita himan maal jedhan? Kitaabni Siibawayhi barreesse akka galaana bahraati, namoota hedduu keessa dhume jedhan, garra qabeedhan keessa seenee kitaaba isaa keessaa bahuu dadhabe. Kitaaba inni addunyaarra kaahee dabre bahaa seensi addunyaa kun guutuun dubbisee irraa fayyadama. Umriin isaa garuu waggaa 32 du'e. Umriin isaa waggaa meeqa? 32 duniyaarraa deeme. San dura duuba isin deebisa. Umar bin Abdul Aziz waggaa 40 yookiin waggaa 39, waggaa lamaa fi walakkaa waan jedhu bulche duniyaa tana. Garuu bulchiinsi isaa jaarraa 30 fakkaata. Biyya quubsee, rakkina keessaa ari'ee, siistama siyaasaa bulchiinsaa hunda sirreessee, hiyyummaa biyyarraa buqqisee, namaa miti, horii biyya jiruu miti, hallaattiin gaara keessaallee biyya teennatti hin beelahin jedhe, midhaan fidee gaara keessa facaase Umar bin Abdul Aziz. Namni sun gaafa duniyaarraa deemu waggaa 39. Namni umrii dheeraa jiraatuuni miti, hojii dheeraa addunyaa tana gubbaa maadaamati samaawaatu addunyaa tana gubbaa kaahee deemuudhaani. Yoo gara duubaatti isin deebise, sayyida addunyaa kanaa ka dhalli namaa tokko isan caalle, ka ofii ragaa bahee "Ana sayyidu waladi Aadam" ofin jedhe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waggaa 63 qofa jiraatan. Waggaa 63 kana keessatti Hangi isaan ummataa hojjetan, hangi isaan jijjiirama addunyaa kana guutuu fidan waggaa 23 qofa. Gayyara wajha taariikhi sallallahu alayhi wa sallam, fuula addunyaa tana gubbaa jiru jijjiiree, seenaa bareedduu addunyaa tana gubbaa kaa'e, risaalaa samaawaata gubbaa ambiyoota hundarratti gadi jigaa dhufe goolabbiidhaan Rabbi isatti kenne. Jechoonni isaanii har'a yeroo isaa eeggatee Saayinsii fi teknooloojii tokko kan wal hin faallessine hunda caalee cabsee argame. Allahu Akbar! Har'a Awustiraaliyaa keessatti haayilaandii nama bishaan ittiin dhugu gubbaa osoo laga yaa'aa jiru irra yoo jiraatte bishaan hin qisaasin jedha. Jechi sun jecha Nabi Muhammadi. Awustiraaliyaa gubbatti haayilaandii gubbaa barreeffatan. Warri isatti amanuu dhabellee, warri beekamtii nabiyyummaa isaa kennuu dhabellee, beekumsa isaatiin booji'amanii irraa hatanii, garii maqaa irraa jijjiiranii yuunivarsiitiiwwan addunyaa keessatti barsiisaa jiran Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Abbaa umrii barakaa, umriin isaanii umrii barakaa, rajul gayyara wajha taariik, nabiyyuun umruhu mubaarak, nabiyyii umriin isaa barakaa qabdu. Nabiyyoonni biroo waggaa 1000 ka jala jiraatantu jiran, ka waggaa 600, waggaa 200, waggaa 140, waggaa 179, nabiyyoonni hagana jiraatantu jiran. Nabi Muhammad garuu umriin isaanii waggaa 63 qofa, umriin awwalii afur. Hangi isaan seenaa jijjiiran garuu, hangi isaan ummata hojjetan 23 keessatti, akka imaam aalimtichi beekamaan waggaa gara 20 ana fakkaataa duniyaarraa deeme Aliyya Xanxaawiin jedhe, minbara tokko qofa ture jedhe addunyaa kanarra. Minbarri sun mukarraa dalagame jedhe. Minbara san gubbaa dhaabatee Muhammad addunyaa tana guutuu jijjiire jedhe, minbara mukarraa dalagame. Har'a garuu minbara warqirraa dalagame, hadiidaa fi meetaa fi sibiila meeqarraa qalama meeqatti dibanii, jijjiirama tokko hin jiru jedhe har'a minbarri miliyoona meeqarraa. Sababni isaa li'anna waa'idahu min khashab, ka dur minbara mukarra dhaabbatu warqii, ka har'a garuu minbaroota duniyaarra guute kun haalli isaa muka muka fakkaatu, kanaaf jijjiiramni addunyaarraa dhabame jedhe. Dhumarratti, seenaa dalaguuf namni gaafa duniyarraa deeme faana bareedduu addunyaarra dhiisuuf jalqabni waa hundaa waa barachuu. Laa khayra fi man lam yatafaqqah, Rasuulli akkas jedhan. Namni hin baranne khayrii hin qabu jedhan Rasuulli. Namni khayrii hin qabne maal qaba? Sharrii qaba. Namni waan baranne, akka Chaayinaan jette, nama waan baranne nama ta'ellee nama hin fayyadne, horiillee ta'ee namni ittiin fayyadamne, homa isa uumeef Rabbuma beeke jette Chaayinaan. Osoo re'ee ta'e, gaangoo ta'e yaabbatanii bakka wayiitiin dhaqan. Osoo re'ee ta'e takkaan elmatan, takkaan qalatan, takkaan gurguratan. Nama waan baranne, nama beekumsaa bakka hin qabne, nama ta'ee nama hin fayyadne, horiillee ta'ee namni ittiin fayyadamne, homa isa uumeef Rabbuma beekaan dubbii laafaa miti. Namni yoo hin baratin seenaa keessaa bakka hin qabu, jijjiirama keessaa bakka hin qabu. Tokko, seenaan sirraa hafuuf barumsi umriidhaan hin daangeffamu. Haga feete dulloomi, haga feete busy ta'i, sa'aatii tokkollee maan taane, yeroo kitaaba dubbiftu, yeroo waa barattu, yeroo sammuun kee kun qaramu qabaatu qabda. Barumsa yoo jedhamu barumsa shari'aa qofaa miti. Barumsa jireenyaa hunda, waan biyya fayyadu kamuu keessatti xiyyeeffannaa kennu. Lammaffaa, Namni seenaa gaarii dalaguuf hiriyyaa filatuu qaba. Hiriyyaan akka liiftii fooqiin koran sani yookiin akka maslaaliiti. Maslaaliin beeytaniini, asiin ba'e nama baasa, gatillee kan nama buusa. Hiriyyaan fokkataan, hiriyyaan kaayyoo hin qabne, hiriyyaan akka tiisisaa bakka hunda mul'atu, hiriyyaan dhoqqee hunda keessa jiru, ka akka saree raqa hundarraa dutu jahannamiin si buusa. Abi Xaalibiin namni kaatimaa balleesse hiriyyaadha. Nabi Muhammad bira taa'anii kalimaa takka ta guyyaa qiyaamaa ragaa sii bahu, ta fuuldura Rabbiitti ragaa sii tahuun, laa ilaaha illallah takka naa jedhi yaa Abaa Xaalib jedha Rasuulli. Garuu Abi Xaalib wayita inni Abii Lahabii fi Abii Jahliin laalu, jarri atargabu an millati aabaa'ika, karaa abbootii keetii gadhiiftee deemtaa jedhanii. Osoo Rasuulli asiin kanatti qican, jarri asiin keessaa gad nayxu. Bitaa mirgatti osoo raata. Kufeeti huwa alaa millati aabaa'ihi karaa abboota isaa irratti jira jedhee ruuhiin keessa baate. Hiriyyaan haga sadarkaa kaatimaa si balleessu, barumsa keessaa si baasu, qalama keessaa si hambisu, ka guddattee diinagdeen akka namatti hin dhaqqabne si godhu hiriyyaa gadheedha. Hiriyyaa filatuu barbaachisa. Bakka shoorbaatti walitti dhuftee, bakka saambusaatti walitti dhuftee, bakka mana shaayibeetitti ol baratteef hiriyyaa jireenyaan godhatin. Hiriyyaan gariin hiriyyaa summiidha. Nyaanni tokko summii qaba yoo siin jedhan xiqqooma irraa nyaadhee dhiisan jettaa yeroma sanitti dhaabda. Hiriyyaa filatuun Rabbiin illee walii si galcha, ilma namaatiin illee walii si galcha, seenaa addunyaa keessatti illee si hambisa. Hiriyyaadha. Sadaffaan sa'aatii kee qusadhu. Nama tartiiba malee jiraatu hin ta'in. Addunyaan karoora waggaa dhibba. Namni keenya karoora waggaa dhibbaatii miti karoora sa'aatii tokko baasuu hin danda'u. Manaa baahee nam tokko paastaa biteeti mana ol deebi'a. Yoo mana ol deebi'u ammallee soo dhibba dagadhe. Waan daqiiqaa silaa bakka takkatti pirogiraamii namni sochoosu bahee sa'aa takka keessa karoora takka hin qabu. Pirogiraamni sa'aatii yoo hin jiraatin waggaa kudhanii har'aa diinagdeen kiyya eessa dhaqqabuu qaba? Barumsaan eessa dhaqqabuu qaba? Ummataa waa hojjetu keessatti gaheen an qabaadhu eessa jiraachuu qaba? Waggaa kudhanii har'aa, waggaa shanii har'aa nama waggaa 20 osoo faatihaa hin baratiin waggaan 20 irra ta'u. Salaatan sirreeffatu. Waggaa 20, waggaa 20 durallee faatihaa caccabsa. Waggaa 20 boodallee faatihaa caccabsa. Bara bara isa dideetii miti. Al-ilmu yu'taa walaa ya'ti jedhan dur ilmi itti dhaqan malee namatti dhuftu. Har'a ilmi namatti dhuftee balbala nama dhadhooti namni jedha balbala nama dide. Kanaaf barumsa waa baratuu, sa'aatii qusatuu, kitaaba dubbisuu, ejjannoo qabaatuu, kaayyoo wahii, waan wahii, waan biraatu haa hafu. Balbala gubbaa dhaabbattee guyyaa jum'a jum'aa hulaa masjidaa irra dhaabbattee osoo si waa kana ilkaan itti rigatullee namaa qoodde gaafa duniyarraa deemte ashaaraan teessanii si dubbatan. Nama ashaaraa takka malee duniyarraa gale faanti isaa duniyarraa haqamti. Ji'a tokko guddatee ji'a takka booda namni maqaa isaa kaasu hin jiru. Haga seenaan kee, hojiin kee ikhlaasa wajjin akka Ibn al-Jawziin jedhe ikhlaasni ana hojii ixaanni bakka tokko aara bakkuma tokko ixaanallee. Garuu immoo bakka hunda urgaaha ganda hunda keessa. Namni yoo Rabbii walii gale ganda hunda keessa urgaaha hojiin isaa ni urgaaha. Gaafa qabrii seente qabriin lafee fi foon kee yoo nyaattellee seenaa kee hin nyaattu qabriin. Qabriin foonii fi lafee balleessiti malee seenaa gaarii hin balleessitu. Nama seenaa fokkataan ilma namaa boochise, qabeenya namaa nyaate, amaanaa namaa nyaate, zulmii dalage, maqaa namaa balleesse, biyya waliin dhahe, ganda keessa deemee ummata adda cire, seenaa gadhee, seenaa fokkattuudhaan duniyarraa galu Rabbi nun taasisin. Sagaleetu xiqqo na dadhabee haasawallee yeroo dheeraa walirra turre har'aaf balbala banuu haa taatu. Asaboot duraanillee isinitti dhama'aa turre, isinii wal arguu hawwaa turre, garuu Rabbiin har'a girdoo jidduu keenyaa saaqee wal nu garsiise. Idni Rabbiitiin tun furtuu jalqabaa walitti banuu nu haa taatu. Nama walitti deddeebi'ee wal argu Rabbi nu haa taasisu. Qoma keessan Rabbi iimaanaan isinii haa guutu. Mataa keessan Rabbi beekumsaan isinii haa guutu. Qaama keessan Rabbi fayyaan isinii haa guutu. Jiruu keessan Rabbi barakaan isinii haa guutu.